Rakkoowwan hojii daldalaa keessatti mudatan hir'isuu fi seeronni hojii 8 heeraan ba'uu fi fooyya'insa jimaataa bulchiinsa 40 ol taasifamu Komishiniin Investimentii Itoophiyaa beeksisee jira. Hojii daldalaa investimentiif mijataa taasisuudhaaf riformiiwwan geggeeffaman irratti mariin taasifamee kallattiin fuulduraas kaa'amee jira. Asfaaw Lammaa dabalata qaba. Qindoomina adda duree waajjira ministeera muummeetiin hojii daldalaa fi investimentii mijataa taasisuuf hojii riformii adda addaa sadarkaa garaagaraatti gaggeeffamaa tureera. Waltajjiin marii bu'aa riformiiwwan kanaa ilaalu walta'insa Komishinii Investimentii Itoophiyaa fi Baankii Addunyaatiin seektaroota dhuunfaa dabalatee qooda fudhattoota waliin mariin gaggeeffameera. Komishinar Komishinii Investimentii Itoophiyaa Abbabee Ababaayyoos haasaa taasisaniiru. Itoophiyaan biyyoota hojii daldalaa fi investimentiif haala mijaa uuman jedhamanii sadarkaan bahe 1199 keessaa 1159 irratti argamti. Kanuma bu'uura godhachuun jedhan Komishinar Abbabeen jijjiirama siyaasaa argame dinagdeedhaan utubuuf hojiin daldalaa fi investimentii riformii barbaada. Seektaroonni dhuunfaa jajjabeeffamuu qabu. Qindoominni manneen hojii mootummaa fi hojummaata jijjiiramuun dirqamaa jedhan. Kanigdi jemro iska maqwaacati yallahu hidataachin mini ahal yatatabattabanna. Jalqabbii daldala irraa eegalee hanga xumuraatti hojumaanni keenya hangam akka walxaxaa yeroo kan qisaaseessuu fi dadhabsiisaa kan ta'ee fi baasiif kan nama saaxilu akka ta'e beekamaadha. Kanarraa ka'uunis seektara dhuunfaaf xiyyeeffannaa kennuu fi riformii geggeessuu barbaachisa. Haala waliigalaa kallattii riformiiwwanii filataman kanneeniin yoo deemne jijjiirama guddaa fiduu dandeenya. Riformichis kanaaf barbaachise. Manneen hojii riformii gaggeeffame keessatti qooda fudhatan jijjiirama taasifame irratti qooda fudhattootaaf yaada dhiyeessan baankiin daldala biyyoolessaa, ministeera daldalaa, ministeerri galiiwwanii fi komishiniin gumrukaa, manni murtii waliigalaa, abbaan taayitaa, kennaa eeyyama ijaarsaa, abbaan alaangaa federaalaa waliigalaa fi ejensiiwwan adda addaa fooyya'insa gaggeeffaman irratti ibsa kennaniiru. Riformiiwwan taasifaman keessaa jalqabbii hojii daldalaa salphisuuf kaapitaalli ka'umsaa barbaachisu adeemsa raawwii yeroo fi baasii to'achuu irratti fooyya'in taasifameera. Eeyyama ijaarsaa argachuuf tajaajila si'ataa kennuun qulqullina ijaarsaa to'achuu fi dhimmi wabii nageenyaas xiyyeeffannoo argateera. Wabiin liqaa qabeenya dhaabbataa irratti kan xiyyeeffatu ture qabeenya sochaas akka hammatu taasifameera. የተንቀሳቃሽ ንብረት ዋስትና የማስያዝ አማራጭም የሮ ሊቃት ቀበኘ ሶቿ ወቢ ታሲሰኒ ቀበቹፍ ከሳዩ ቆቴቡላፊ ሆርሲሴ ቡልቶታፍ ተጃጅለ ሊቂከኑፍ ኩን ባየ በርባችሳል ሪፎርሚ ወንት የፈኑ አርገተን አከ ባንኪ ቢያለሳት ሄዱንጅሩ ከነ እየመ ደልደላራቲ ሆጅማቶ ተደንቃቱራን ፎይ ፈመኒሩ ከነ እየመ ጃርሳራቲ የሮ ወሊገልቴ ፕላኒስ ፎይ ኤጅራ ማነ ሙርቲ ፈልሚ ወን ደልደላ ወልቀበተን ቁልቁልናፊ አሪቲ ዳን አከ ተጃጅለን ጋውምሳፊ ሆጅማቶ ፎይ ሱር ተከሰመስ ቀጀልፈሙን የሮቤለማ ቶተኒ ፊ ጫሳው ጂዳን ገሰኒስ ድርፈማኒሩ በፕላን ስምምነት ወቅት 3 ቀን ይፈጀ የነበረውን ወደ 45 ደቂቃ ዝቅ እንዲል ተደርጓል። ይሮን ወሊገልቴ ፕላኒ ራውተሙ ካናዱራ ጉያ ሰዲ ካንቱሬ አማጋራ ደቂቃ 40 ሚሽን ይተካገዲ ቡታይራ ኩንስ ሪፎርሚ ዋን ታስፈማን ከሳ እስተኮረ ባዶ ቦታውም መኖሪያውም ክፍት ቦታውም መንገዱም ግሪን ኤሪያውም ሁሉም ዩኒክ ፓርስ ላይ ያለው gama galmee saragaalee qabeenya lafaatiin lafti duwwaan manneen jireenyaa daandiiwwanii fi lafti magariisaan teknoolojiin akka to'atamu ta'eera. Kunis waldhabdee daangaa fi qabeenya saragaatiif galtee guddaadha. ባልሀብቱም ቢሆን በዚህ በቢዝነስ ውስጥ የሚነሱ አለመግባባቶች በአብዛኛው ፍርድ ቤት ከመሄዱ ይልቅ በእንደዚህ አይነት ማዕከል መፈታታቸው አባ ቀበኛ ሲዮቴ ሆጂ ደልደላ ከሰት ወልደብዴ ኡመሙ መነሙርቲቲን ፍሩጫላ ግዱገለ አደዳ ፉንዴሱን ረቆ ፍሩን በርባጭሳል ከንከነረ ደርቤ መነ ሙርቲ ሴራፊ ሐቃን ሰፊዛን ተጃጅላ አከከነን ጎቹን በርባጭሳል ጆተ ሙራሰ ድርበንቲ ረኮ ሆጂ ደልደላፊ ኢንቨስትመንት ፍሩፍ ገልቴን ጉዳ ካንታን ሴሩን ሐራን ሰደት ሆጅማትኒ ፊ ቀጀልፈሙን ሆጂ ቡልቺን ሳፍርጥማ ኦልታን ፎይ ፈመኒሩ አከወሊ ገላቲ ድሬ ደልደላፊ ኢንቨስትመንት ቢየት ትምጃታ ሲሱፍ ሆጅማት ሂምበርባች ስደዮካን ሶቺ ታስፈማን ካንደንቀን ፎይ ሱፍ ካሮሮ ይሮ ዲራፊ ገባባ ባፈተሚ ሴክተሮ ተወሊን ቅንዶምናን ሆጅተማ ሶቺን ቢዮለሳ ኩን ሆጂ ወር ሪፎርሚ ሰደተማ ኦልታን ዳብሌ ሞቱማ ኩደኒ ኦልታን ከሰቲ ካሮሮ ይሮ ዲራፊ ገባባቲን ሆጂ ራከወሉ ካለቲ ካሜራ ሪፎርሚን ኩን ዋጅረ ሚኒስትር ሙሜቲን ካኖገነሙ ዮቶው ኮሬ ድመከና ፉንዳይን ራዊኒሳ ኒሆርዶፋማ ሴክተሮኒ ዱምፋስ ሆጂወን ሆጂተማን ቡአቀበይዳ ጀደኒሩ ሆጂወን ፎየን ሰበርባደን ድረትስ ያደከነኒሩ ህርማቶኒ ወልተጅቻስ ጪኡም ሰዲ ነግደ ቢየቲት ዱፋጅሩፍ ሪፎርሚወን ኩንኔን ሙርቴሶ ዋንታኒፍ ራዊሳኒ ረቲ ሁንዱ ገይሳ ባው ከቀቡስ ጋፈተኒሩ ሪፎርሚን ኩን ጀልቀበሜራ ገሩ በሩመበራን የሮ የሮዳን ፎየኢንሳ ገርሲሴ ቢይቱን ቢየ ኢንቨስትመንቲ ሀወቹ ደንዴሱ አከታቱ ወጀቹረቲ ወንቲ ጀልቀበሚ አብደቺሳ ለጀቹን እንደተ መሪያ ደዳ ቆፔሱዳን በሪፈሞታ ደዳ ቆፔሱዳን ዌብሳይት ደዳ ረጥ ያብለክሱዳን
fayyadam tuota bira kan nigaru gochuutu isaan irra jiraata. Fayyadam tuunis kan sirriitti beekanii ofitti fudhatanii bu'aa isa caalmaadhaaf itti fayyadamuutu isaan irra jiraata kan jedhu qabna karaa keenya.